السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا ربي تسمني نعم طولني جو. جرتني يوم ما تكشتي نجي نجي سنبلانا يا شمار كفوني جرتو وردفتوني نجاتوب ناجي سني نجي نجي سنبلانا وما تكشتي يا شمار سنين جنا kabajamtoota keenya mannaa jaalittiin argama maaliin isa raftee intala maal achii gootas jechuun keessaa hin oolu najoon immoo akka biyya galtanii beektanii ashiin xiqqoo ishee haalli hin mijatuu fi haga haala waan takka sirreeffattee wanneetutti maatii bira jirtis baadiyyaa gizeen kunis asmaraadha akkasii haalli mijatuu fi akeetti saniif inshaallah anatu olii oofaa basnaas na hayyamuu hin dandeettu akkuma sanittuu jechuudha. Akkuma sanittuu anis yuutuubii isii hedduu takka waa argite dhiiftu ji'a fagoodha shanfa guyyaa akkasii anis yoo danda'e anis hin danda'u yeroo hedduu laayif seenaa yoo danda'es laayif uummata irratti seenee akkuma kiyyaa jedheetiin wanna jedheen akkasii uummata qashti isinis jajjabeessaanii miskiina hagasiin haal mijeeffattee wanna jettutti akkasiniin jedha immoo warri chaayinaalaa kanaaf haarawaa taatan maatii tahaa fi ana isin deebisa inshaallah isis ittiin eegina anatu isiniif deebisa chaayinaalii waan argaa jiruuf inshaallah akkasiniin jedha uummata qashtii warri maatii taatanii warri qarqaarutti jirtan warri garee guddina Oromoo galatoomaa isiniin jedha ammas si jajjabeessuu fi jajjabeessuun keessan ittuma haafuufuu isiniin jedha uummata qashtii uummata fannaana akkas inshaallah hanga isiin sana irratti deebitee online onneetti jajjabeessa inshaallah yoo deebite isin makamu isii waan hin oollee isiniin jedha uummata qashtii akkasii tanuma keessumaa jechuu fedhe namatu dhufu jira ani rakkoon xiyyaa guutaa keessa ijoollee mujatti rafaa achitti dubbachuu hin danda'u as immoo karaa kanaas nama fudhatu akkasii uummata qashtii maalirraa dubbachuu barbaaddee buna jettanii waa'ee namni keenya sooshaal miidiyaa kanatti jireenya nama keenya kana jiru jireenya keenya jireenyi namni zabana ammaa kana waliin jiraachuu jiru wal gochuu jiru sana jechuudha nuti akka Oromootti ijoolleen Oromoo waan hedduu takka nama qaanfachiisu waan hedduu takka wanni nama jedhu walirra raawwatu jiran ammaan tana bubbulee laakiin daangaa dabaraa safuu wallaalaa aadas wallaalaa namummaa keessaas bahaa deemaa jirra maaliif akka akkas ta'e wallaahi ayidoon naaf hin galtu ani hin beekurra hedduun dhiirris tahuu dubarri tahuu irra hedduun ijoollee dhiiraa kiyyaana ta'anii kiyyaana hattuu kiyyaana warra amaanaa nyaatu ta'anii kaan dhala akka fedhe godhaa isaantu deemee bira dhaqe horii dhalaadha ani san irratti waan dandeenye jedhu maal jennaan warra dhalaa kanatu faana yaa'ee gurbaa osoo maal isaa hin beekne bakka isaa hin beekne jiruu isaa hin beekne
osoo maatii isaa irraa kabajaan isii gaafatini bosonatti muka keessatti akka mukaatti waliin akkas waliin tahani akkas eega waliin taate ka maali jennaan wanta kayee kophatti argatte wanta akka bilaash kophatti eega argatte akka feete godhuu dandeetta. Akka feete godhuu dandeetta akkasittiin isaan haadhatu gatii ofii of dhoorge of rakasiise waan taateef isa irratti ani dhiira komii irraa hin qabu. Maal jennaan dura haadhatu oftisa haadhatu of qaba haadha kabajaa godha yoo dhalaan kabajaa ofitti hin godhin adaba ofitti hin godhin dhiirti kabajaa sitti hin gootu adaba sitti hin gootu. Dhiiraaf sareen akkuma argan ta'a wallahi sun dhugaati nama hedduu kabajaa fi naamusa eeggatu yoo taate malee dhiirti akkuma mammaa Oromoo keessatti asheeta bareeda biraan dabaree jedhan sani dhiirri kan itti bareedde san biraan dabaruun fedhan amanni dhiirarraa akkasii immoo dubartiin dhalaan adaba ofii godhuu qabdi naamusa ofii godhuu qabdi sharafa ofii godhuu qabdi akkasuma kabajaa maatii eeguu qabdi waan biyyaa baateef beekuu qabdi an eenyu jechuu ofii beekuu qabdi jechuudha. Irra waan kana gootee haala kanarra taatee akkana taatee yoo jette boru jiruun tiyya maalidha? Eenyu waliin jiraachuuf deema? Maal ta'uu qaba? Of gaafachuu qabdi jechaadha dhala intalti. Nama takka osuma bahanii akka horiidha manatti waliin gallee waliin jiraanne jechuun waan qaanyee waan hamilee nama buusu waan gurraafis dhagahuuf namatti hin tolle. Fokkuu wallahi fokkuu qaanyee ceeruudha. Fokkuu hedduu fokkuu wanni akkana. Dhiira waliin galuun hin taatu. Dhiira waliin galuun hin taatu jechuudha. Waliin galuu miti dhiira karaa dheeraa waliin deemuun hin taatu wallahi. Karaa dheeraa waliin deemuun hin taatu dhiiraan waliin. Dhiirti egaa bineensaati. Bakka argitetti nyaachuu deemti. Bakka argitetti nyaachuu deemti. Nama sharafa qabu nama gurra ofii maqaa ofii eeggatu malee adda akkaan eeggatu malee jechuudha dhiirtiin. Akkas. Immoo dhalaan kana hunda wallaaltee maqaa ofii wallaaltee waan bo'u irraa wallaaltee silaata taan iyyuu fakkeenya walirra fudhatanii takka namni takka dogoggoraa lamaan dogoggoraa walirra fakkeenya fudhatanii gara tuunis gootu seef gootee dhufte. Yaa Oromootiya akkana garaa qaba yaa Oromootiya akkana na godhe yaa Oromootiya billaa aleekum. Oromoo maal isin goote? Oromoo ilmoo badeen fuutanii Oromoo jettanii ilmoo bakka argitanii fuutanii yaa Oromoo qaanye miitii warra ol ba'uunu halas waan walgootanii achumatti fixattanii fira gurbaatti dubbiftee warra gurbaatti dubbiftee kam qaraa akka waliin taasisan hiriyyaa qabaa mee agasan fixadha miitii warra ol baatanii itti boo'inaa maqaan nyaattan yaa Oromoo maal gooti Oromoon deemaa fuudhaa kottaa isiniin jette. Attamitti goota Oromoo qaanyee wanni kun safuu waan taatanis dhofadha. Kanas taatanii mi waan sana taatanii mi dhofadha kalas dhofadha. Dhofadha jiraadha. Maali na argaa jettanii akka maali dibbee waraabessi fudhateedha. Dibbee waraabessi fudhate. Dibbee tana kaa waraabessi bufteetiin gadi hin jaame. Dibbee ittuma iyyaa kaatii beeki. Akkasuma hin godhina. Miidiyaa irra qaara salphattan salphina lammataa miidiyaa irra baatanii gurbaa tokko akkana na godhe sanuun kadhattan. A'uudhu billaahi mina sheexaan rajiim. Adaba ofii godhaa qaama keessan kana naamus godhadhaa ta'a dalagadhaa. Hin dandeettanii yerumaa jiraadhaa kabajaadhaan. Kabajaadhaan yoo si gattis abbaa maatii akkas godhee jedhan. Warra kee biraallee gurra warra keetiifis illee maqaa keetiifis illee qaanyee miti. Waa bareeddoodha. Siifis illee gaafa diqaalaa ilmoo san dhalte diqaalaa miti ilmoo abbaa irraa dhalatte teettee namaanis na qarqaraa itti uffataa itti guddifatte qaanyee takka malee.
yoo tillee kadhatte jechuudha waan qaanii qabaatii miti. Immoo ilmoo akkanaa fuutanii dhaltanii Oromoo na qarqaara maalitti guddiftaa yoo ilmoo tanaayyuu ganda keessatti sitti hin dhagahamu gizee waan kana gochuuf deemtan isinitti hin dhagahamu akka wanni kun dhufuuf deemtu maal jettanii gabbaatanii dhiira waliin akka feetan taatan jiruu teessan taburuu duuba keessan kaburu akkamiin ilaaltan maali jiruu teessan yaani maatii keessan akka biyya jiru akkamitti ilaaltu irra walaa በጣም የቱ rakkoo qabdan jettuun maallaqa dhiiraa kennitan qaama keessan dhiiraa kennitan achi kaatanii miidiyaa irra of baaftan duruma waan waliin gootan Oromoo tiyya gurbaan Oromoo tokko akkana godhee akkasna godhee badee qara walumaan akkanatti taanee jiraatu ture qaramaan waliin jiraatte inni waliin jiraadha sun jedha Oromootu sirgee maaf jiraatte waliin maaf jiraatte eenyu jecha jiraatta intalli naamusaaf sharafa kabajaa qabdu dalagatte dhiifama asasiyyaa qabaa jiru naaf asisaa baxichi kiyya kun sharafaa fi naamusa qabdu dalagattee maatii isii teessu gaawwatee ofiifis godhatte nagahaan biyya galte ni jaalataa dhiirri jaalatee dhufa namni takka akka heeruma malee hafan turu jecha jaalattee dhufee jennaan warra kiyya nagahaa karaa kaasan warra keessanii walii warra keetiif keessaa waliin kee jaartii godhadhu nikaa halal godhadhu waliin jiraadhu irra dhali ati dhaliif ajeechi duriyyee bozonii akka feetan waliin taatanii nagarqaara moo tanaan sobdanii ani waan uummata miidiyaa kanaatu naan galu waan yeroo takka ni beektani way kijibanii dasee gara guuratanii kadhaa ani jedha kadhaa argee tana balleessite kijibanii dasee gara guuratanii ay uy jedhaatu way kadhaa yaatanii bala amma rakkoo tanaa mara rakkoo lama eessa walamanum hafte gurbaa dheengadda rifeensa fooyaa waliin sirban maalichootiyyaa maal ta'ee si malee maaloo jedhan gaaf kaan immoo gabbahanii akkana taane akkana gatee gurbaan akkana godhe kijibaan yoo dubbiin tu kijibaanis hin kadhatina amma waa kijibaa kanatti heddummaate dalagadhaa nyaadhaa dhiirtinis dhalaanis amma dhalaanis taatee hanna eegalte jedhan birrii naa ergaa jettee biyya buuteedhaan birrii namaa fudhatte ijoollee birrii ergisiisee billaa aleeki amma dhiirtummaan waa hattuu dhalaa hatuun faatiin ni marraa tolti dhalaa birrii hattee yoo jedhan intalli dhalaa waan dhiirtii hattu hattee yoo jedhan intala qaanyi sheeme wallaahi dalagadhaa nyaadhaa mana namaa keessa wallaahi amma yoo rabbi namaa godhe mana arabaa kana keessaa haga fedhe dalagaa si ulfaatu mataa qabattee gajjettee jiraannaan haga fedhe dalagatta wallaahi haga fedhe dalagatta yoo si jaalate warra sii damee mallaqa akkasii rabbi keeraa godhu hundumaaf osoo hin jedha nagaan naa turaa.